yoo tokkee wanni fudhachuu qabda kaa qilleensaa qobaatti fudhattee hojjechuu qabda tokkummaan. Keekii murtanii Inni sun yeroo Doktor isa maal irratti maa waliin irratti qabama malinni sun isa yoo dhuga baasu natti hin fakkaatu. Isa maallaqni irratti walitti qabamu wayi natti fakkaatu ta'u dhuga baasu. ammeenya namaa naasanii naga dandeettan sappoortii dha. Kookeen rabbi kaayyoo fi dhugaa dubbachuuf karoorri qabamee dhufaa jiru gaariidha. Amma miidiyaan qabnu miidiyaan nu bal'achuu qaba guddachuu qaba biyya keessa biyya alaatti dhaabbachuu qaba. Namoonni miidiyaa kana fayyadamanii sagalee isaanii ifaaf bilisa isaanii ibsachuu qabu. Nutis waadaa galleerra bakka nu janneetu sa'aatii qilleensaa nama achirraa nan dhufa bakka. Fidee walii gallamde asli akkam jirta bannaaf Na dhukkubaara. maal taatu Qufaan na qabe. Utaaloo jettaniin Itoophiyaatti. gootu qoy sittani maama qoricha isaan sitti maa yoo raftu umuutti mini aannan danfisti qullubbii adiidha. Ishee. Achi booda damma yeroo darbe goggogaa nyaattu sun jira miti. Fixe kaa. Damma fal'aa. Fixe kaa hin jiru. Dhugaa rabbii jedhime. Walla. Wayne alarraallee barbaadi malee damma itti godhiiti. Naan ergitu waay. Siin erga waaqi. Damma amma beektaa sa'aatiin isaa baadiyyaarraa biyya biraarraa oo dhufe malee Finfinnee keessa ka jiru immoo ammaa bitee boolee deemee namatti dhufutti erguu nan danda'a. Garuu makaadha sukkaara qaba beektaa damma orjinaalli yoo biyyaa fiddee fichisiiste. Andammaa sinaa ergite malee immoo naan ta'u. Siin erga bakkaa qoy xiqquma obsi aan amma beeki waan ani raawwanne waadaa siin galu boru jedhee iftaan jedhee waadaa hin galu. Garuu bakka dhufu jira bakka sanarraa yeroo fudhatee dhufa cheekiin godha jira. Akkasitti aananatti jabaataa deemare. Ila akka gootu aannaniif qullubbii waliin aadaffistu damma fal'aana tokko argannaan itti rigoonsistee dhugdaan hin fayyada reeli. Maaliif maal jette? Aannan adii danfista qullubbii adii waliin. Ishee. Achii booda damma fal'aana tokkotti naqxeetu dhugdee ciista. Seenaa deemi aannan adii fi qullubbii danfisee kottu damma itti godhe. Sidii sama qoqoo kana keessa akkasii citu kunidha. Yoo funyaan keessaan si cobara ta'e immoo qullubbiidhuma cabsitee funyaan keessa keewwatu. Damma aannan adii fi qullubbii walitti danfisii. Haliib kaatti dhugaa guddatte san. Yeroo raftuu jedhaa jirti kaas jala beerri. Yeroo raftus ammas yoo dhugde maa rakkoon qabu si daqqisiisa garuu akka malee waan si daqqisiisuuf osoo yeroo raftu ta'e gaarii. Na dafqisiisa. Ka dafqaan baadhu kubbiin keessu ni bara. Hin qorramanne. Bakka haa ta'u akkas taanaan dhugiituma taa'ee deennaa danqe ta'e hin ciitu. Fayyamatti sagalee dhugu. Ija keessa si ilaale taa'ee. Taa'ee ija keessa si ilaala. Lakkii hin taphannaa nama tokko galchaame hin taphannaa wajjiniin. Isin biraa bahu taphadhitu isin. Maal gotta maal hojjetta? Nu biraa baay'een turte iyyuu maal ati faaraan akkanaa siin galu sii dhiisuu akka sii dhiisuu barbaadde. Akka sii dhiisuu barbaadde. Taphataa jira nu gurreedha hajaa qaba. Taphataa wallaa sirraa ba'a. Assalamu alaikum on Horosen Abba. Biftuye. Congratulations si debe TikTok ne si debis. Koi TikTok kan ra mori tara tara ka tha bade erbe nana. Annan indu. Ay. Annan indu damma male. Profile ne si wal fakkata kamiti be kai ra ka. Kamiti be kai ra ka profile ne si wal fakkata. Virtu anole ya. Billah cakaba. Halima arsi tiger kai rukun kam. Kana tawon altuka gange fara qaba. Inde. Harama mi TikTok naman.
ايوه كاري فرا ابو تقرا كاس دياد بورا تك في دعوة دياد بورا السلام عليكم السلام عليكم ديد السلام عليكم دياد بورا السلام عليكم